Qabachiiftee fuula kan kee kana gara girgiddaatti achi gara si galchitee si biraa deemte, qulfii fudhattee as hin deebitu. San sodaadha. Hoo Ibsishaan Baaleedha miti, haadha Baalee Faaxee? Irraa fagaadhu lubbuu. Hamma kaa lubbuun tiyya lamaa sadii na ta'uun haa. Haadha Faaxee, dhagee, Ibsishaan Baaleedha miti? Haa, Ibsishaan Baalee miti bar. Eh? Hai. Baaleenuu yoo ta'e iyyuu, dhiira Baalee osoo 70 iyyuu fuudheeti. Dubartiin waan inni jaartii qabu itti hin fakkaatu. Maal akka ta'e hin beeku, jaluma shanaafatti. Walla rabbil kaba, dhiira Baalee mee laala, inuma laala. Osoo inni 50 iyyuu fuudhee waan fuudhetti hin fakkaatu. Jaluma shanaafatti dubartiin, akkuma taate taatee jala shanaafatti. Jaluma ka'atti dhiira Baalee jechuudha. Jaluma ka'atti. Isa ati kan jedhu si gubachuun dhiiftu bilaasha coggaarraan samii si tuqaa jechuudha. Isa inni irraan fagaatu si garaan si gubachuun dhiisu, akka moodeelistiitti itti hirkattee beerri suuraa waliin ka'uu barbaaddi. Coggaarraan waliin si gubata. Nin kijibee jira mee? Rabbii keessanii jecha ragaa bayaa waan kana. Hin kijibee? Hin kijibee? Dhiirri Baalee hin dulloomu, dhugaa Rabbii dhugaattee. Habiibti, eessaa dullooma? Inni ankabakabama bakka gahetti. Waan dhiirri takkaayyuu hin nyaachifne beerri tun akkana shanaafattee nyaachifti. Eessaan dullooma? Waan amma xab godhe daqiiqaa takka keessatti deebisa zayitii bakkatti. Haadha Faaxee. Warabbil kaaba mee dhiira Baalee takkitti mee dhiira Baalee ta dulloomte natti fidaa. Waggaa 10 hadhaallee ijoollee shanillee dhalchee shaqqaxxi jedheetumaan deema laal. Ijoollee torballee dhalchee shiqqaxxi jedheetumaan deema. Dhugaa Deema ni laala. jette, garuu haadha Faaxee, anis nama wayii arge. Rabbi, haadha Faaxee Dubaay kana jiraa jedhe. Ijoollee qabaa jedhe. Rabbi laali, dhaabbanni isaa kun shumala fakkaata. ከዛ ቢያንስ በቃ even nama waggaa 40 50n ta'a. Daa'ima xiqqishuu maalaan akkanaatu odoo jedhan jettee irratti hantu Aara sila Geeta ispoortii sila maaliitiif miti? Sila ispoortii sila maaliitiif miti? Bakka asii waa xiqqoo xab goonaan jechuudha. Litirii takka buunaan waan litirii 3 hitatu fudhata deeme. Beerri tun lubbuufiitiif hanqabaqqabdi. Kute taanaan as hin deebi'uumi. Wallahi la. Kute taanaan akka as hin deebine beektiif jala cittee kaatee hanqabaqqabdi. Warra nama gargaaras. Baalee King hin jenne madu. Baalee King. Ijoollummaa irraa ispoortii keessatti guddatu. La bakka ispoortii sanillee hin jedhiniiti. Bakka ispoortii san, bakka ispoortii illee hin jedhiniiti. Ispoortii osoo hin taane Qur'aana mee jedhee, amma gara Qur'aanaa kanatti, Qur'aana amma sirriitti beektama. Ijoollee Baalee taatee namni Qur'aana qara'uu hin beekne hin jirtu. Hin jirtu. Qur'aana sirriitti beekan hin qara'an. Xixiqqoon tunniin, ijoolleen xixiqqoon kunniin maqaa Baalee wanni dhayatte akkuma amma ijoollee Jimmaa. Amma ijoolleen Jimmaa amma irra caalaan isaanii yoo dhaloota ammaa kana taate malee, warri duraanii Qur'aana sirriitti onna jedhan. Qur'aana irratti tokkoffaadha, perfectiidha. An bakka bultii keessa jira, guys, bakka bultii keessa jira. Bakka amma isin fuudhi rakkoon qabu naan jettan san hin na yaachisu jira amma. Bakka bultiitti. Geexinnataaf, suuraa waliin ka'uudhaaf, backgroundii bareechuudhaaf rakkoo takka hin qabu. Namni dhiira Baalee waliin deemeef namni iPhoneiidhaan suuraa ka'e tokko. ግን chiggiriin inni torba dhalchee, habiibti, ati humna buusuudhaaf torba itti dhaltee, saddeet itti dhaltee, isaa waa bakka waa janajjanuun dhiisu, Faatee tanaa jala shanaafachuun dhiiftu, wanni wusxee kan keessi gubee coggaarraa kan kee keessa si fixu akkas. Maal inni sila, giiftii? Maal haadha Faaxee, Wallaggan heerumii, ati Wallagga heerumii. Anama Wallagga illee ni heeruma, garatti qawwee onna jedhan hin beeku. Wallaggaaf Wallo waan biraatiif hin sodaadhu, guys. Garatti qawwee walawwalan hin beeku. Gaafa achii sagalee qawwee takka kaballaa takka naqqaban, bakka xiyyiitii shugguxii qawween jirtu hima rakkoon sanii. Are haadha Faaxee. Arsii kunillee rakkoon isaa maali beektanii? Kaarsii gamanaallee gaafa si tume akka hudduu huntee bobeettu si tume. Gaafa achi si tume akka ati inshaallah. Akka tiyyaan hafuura kana fudhachuu hin dandeenyetti si walawwalee akka nama sabaree qoraasee kanatti si qoraasee jechuudha. Isin malee isaan hin jettuun. Akkati isin malee isa hin jennetti si tuma gaafa si tumu. Ani Isin malee as isaan hin heerumuu jennetti. yaada qaba dhiise bakka haadha faate. Isin malee isaan hin jennetti. Duutee badde malee osoo inni mana keessa jiru gabbaatee namaan ala irratti gabbaatee namaani. Waa dhiiran haasayin hin jenne ni haasa'a. Yoo kana haasofne maal haasa'a inshaallah. Warri ol baatanii hordoftan lakkoofsa tokko tokko barreessaa gaas. Assaaba na buusaa jira. Jimma heerumuudhaaf hijaaba na hidhee masgiida na galcha. Walloo dhaquudhaaf qawwee na walaawwalchiisa. Wallagga dhaquuf bosona na galcha. Cinqii yoo takka takka laalu ka shawaa kana ka cinqiin qabne. Ka shawaa kun amma lashgorii xallaa ka dhingallaa lashgorii No, xallaa no, ka no, no, dhingallaa. no, no, no. Ay, shawaa illee, ay, dhiirri shawaa. Dhiirri shawaadhaa bultiif ni taati cinqaan qabdu. Ni taati sin tumu. Shawaa nama tumuun ni jirti masaanuun ni jirti qoy. Eegaa, Wallaahi jedhi. Wallaahi jira hinde. Masaanuu koo. Dhiirri shawaa hoggaa si tumu giiftii koo shumalaa si tumalaan akka jechuudha diina isaa gadi kutu sanatti gadi si kuta. Kama arsiiti jedhi ka habiibtiiti jedhi ka arsiiti jedhi ka An kamandeessi biraa arsii gale. wayyaa kunoo ani dhiira shawaan heerumu kanan jedheetu arsiin heeruma jedhee arsii wayya jedhee tanani. A'uuzu billah. Arsii bari isaa waa gurgurataa jiru gisee gabbaatee ati harka qabde yookaan bakka dubbii wayiitti bakka inni namaa waliin jirutti gisee ati harka qabde bar dhaaba dallaaya kanaan akka buudaan sirra caccabu si dhaya bar shabbeena kana halangee kana akkana walawwalchiisee dhadhaa kanaan bar luka Dhiira mataa shawaa. kan kee kana luka lamaan jidduu kaatee akka Ilaa haadha faaxee sittan himaa dhaggeeffadhu. Dhiira shawaa heerumtee jennaan faarsoo manaa dhabuun hin jiru. Eh? Rakkoon qabu sanni saffara. Mana keessa yoo dhufe namni aannan farsoon dhabamuu hin qabu. Jechuun rakkoon qabu sun akka wanna fakkeenya aadaatitti miti rakkoon qabu san ni kura yeroo hundaayyuu. Isa lammataa dammoo dhiirri shawaa shumala dhiira odoo hin ta'in dubarri shawaatu shumala mana keessaan dhabdu. Shumalli suni dhiira biraatiif miti kan mana taa'u. Bilaasha mudhiidhanii lafa na buusaadha ana afaaniin haasa'uun dhiisu. Ana afaaniin qaaquun dhiisu bilaasha mudhiidhanii lafa na buusaa. Shumalli algasaa jalaan dhabamu laa algasaa jala shumalli hin dhabamu af yoo ta'e dhiira shawaa. Laa badaadha sun. Shimala siree jala kaatee rafuu badaa. Laa laa. Laa amma ka arsii akkam beektaa? Shabbeena kanatu jira laal shabbeena roobii jechuudha. Dhadhaan walawwalamaa ni hidhamaa achi kaayamaa guyyaa farda yaabbatuu fi gaafa dubartiin tumu bichaa gad fuudha. Alangeedhaa? Halangee ee halangee jechuudha. Gaafa siin tumu ammoo jechuudha akka takkan ofirra fincaantu si tuma. Laa laa Ay kan kan shawaa Baale kana shumaluma. heerumee gubadhuu. Eh? Kama baale kana heerumee gubachuu naa wayya. Kootu karrayyuun immoo hin jiru kakalleeyyuu iluu babor Qoy jaarsi maskii hangee sun eessa? Walloo miti Walloo? natti fakkaate hin beekan. Laa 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 walloo miti laa wallagga wallagga. Seeni Wallagga? waliin gubannaa bakka kuruphee laan seenu ati atuu gubatte abibti tiyya fuulli kan keessi jijjiirame. Wallaggaadha wallagga wallagga mucaa wallaggaa. Laa laa jaarsi ma wallagga laa kuruphee tiyya abibti atuu si jijjiirame fuulli. Fuulli kan kee kan gisee ijoollummaa Bakka qabduu fi kun Wallaggatti garagaraa heerumna baramaan haadha taate abibti. Hayi. Yaa haadha faaxeen dhaga'i. Gubaa ati keessa jirtu akkana laalee fuula kan kee irraa beeka yaa kuruphee tiyya. Haadha faaxee dhaga'i sittan himaa. Kootu wallagguma kanatti heerumna wallagga wayya jedhanii. Wallagga jaalala beekadha wallaahi. Wallagga moo. Wallagga rakkoon wannoodha kaabar. Rakkoo Wallagga Amaariffii kun maal barreesse guys namni akka Amaariffaan barreessu kun maal barreesse? Maal jedhee barreesse? Dubbisaa maal jedhee barreesse hin beeku afaan Amaariffaa haasa'u malee dubbisuu maal jedhe? Donqooroodhaan jedhee waa'ee Wallaggaa dubbannaan barreessuu eegale. Maal naan jedhe? Waan ofii jedhee oo እንዴት ነው ሰላም ነው? Laa Wallagga, laa Wallagga, Wallagga wannoodha. Wallagga dirqama onnee dhagaa qabaachuu qabda Wallagga bu'uudhaaf. Ani Wallagga Gizeenni bosona seenu, gizeenni qawwee hidhate waliin hidhattee fiiguudha. Naan danda'a Wallagga. ኧረ እኔ አማርኛ ማንበብ አልችልም። ቢኒ በእንግሊዘኛ ጻፍልኝ። እንግሊዘኛ አማርኛ። Obboleetti, wannan sodaadha. Eessa dhaqanii jiran Rabbii jedhaati. Ani bakka Wallaggumatti heerumannaa. Jimmatti heerumee maal godhanii? Rabbi tuuyyuu masgiida na galchee masgiida galu. Kootu Wallagga, yaa Wallaggatti heerumu. Naasisa baalimoo. Ani Jimmatti bakka heerumeetiin fuula hidhadhee masgiida galu. Bakka duuni tiyya dhiira Wallagga jalaa taatu kalaas. Kunoo warri achi Baale jiru kunoo akkana na gorsaa jira wallaahi. Warri Baale jiru akkana na gorsaa jira, warri dhiira Baaletti heerumeeyyuu. Hin dhufinnaan jedhaaran, nuyyuu gubanne. Oh, okay. Harargee illee amma gaa.